Namni nama hamaa wajji taa'u misaala godhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni nama nagayaa, nama gaarii wajji taa'u, nama diin qabu, nama akhlaaqa qabu, nama naamusa qabu, nama Rabbi sodaatu wajji namni taa'u akka nama miskii yoo shittoo gurguru bira taa'eeti jedhan. Nama mana shittoo gurguruu dhayxe duuba. Shittoo bareedduu takkaatuu ta biyya maarroo irraa dhuftee Faransa irraa dhuftee takkanaa jiraa siin jee mee fidi jettee irraa bitatte duuba. Kanuma kanaami immaa shittoo san irraa bitatta, yoo bitullee baatte immoo manni kuni shittoo gizee gurguran beeki gizee hunda namatti afuufanii laal akkasii beeyte, gandi waraqaa takka qaba, waraqaa qaqalloo takka, waraqaa qaqalloo wayii qaba, waraqaa san irratti fiif godhee si kenna, harkara siin afuufan. Waraqaa xixiqqishoo jirta sanumaa qophooyte achirra fiif godhan. Eessaa arguu dandeessa? Takkittiin duraa funyaan irra si baanaan ta biroo dadhabde ati arguu hin dandeessu. Haa ta'u, namticha kana takkaa irraa bitatta, takkaa immoo dirqama naannoon sun naannoo shittoon itti gurguramu waan ta'eef foolee bareedduu naannoo sanii agarta. Amma maal jechuun, namtichi kun takkaa irraa fayyadatta, si fayyada jechuudha. Yoo sillee fayyaduu baate ijumaan isa laaltee waan bareedduu irraa agarta. Bareedduu haa waan gaarii haasawa, waan gaarii hojjeta, ijumaan laaltee ni hawwita jechuudha. Namni immoo nama hamaa saahibu akka nama buufaa afuufu, waan akkana afuufan sani beektaami. Wanni sun bar qatatatatatat ibidda godhaa bar. Nama kana bira akka nama taa'utu jenna nama hamaa namni saahibu. Namni kun takkaa huccuu sirra guba, takkaa shurufkaa hamtuu naannawa sanii garta jedhan, bakki bakka sibiilaati. Masii galee nama hamaa wajji deemuun raaddii harree jala ooltu maal jedhan afaan keenyatti? Ni ulfaatama, waan sun xiqqishoo nama kofalchiisa. Maaliif akkas jedhan ni beektaa? Horiin xabi'aa waa dhaaluu hin qabu. Li'annu ufiifuu horiimi waa dhaaluu xabi'aa waa tokkorraa horrojuu waan jedhan. Waa horrojuun xabi'aa horiitii miti. Kanuma akkasiisan yoo harree jala deemaa oole waan san bara jedhan. Ee miskiina wallaahi. Ati amma namuma agarte hunda kana wajji yoo deemte namticha san irraa waa korrojjata. As-saahibu saahib, laa tusaahib illaa mu'minan walaa ya'kul xa'aamaka illaa taqiyyun jedhan. Nama mu'minaa malee hin saahibin jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Horii kee nama Rabbi sodaatu malee namni biroo akka hin nyaanne jedhan. Laa tusaaxib illaa mu'minan jedhan duuba. Amma sii galee, arrajulu alaa diini khaliilihii jedhan, amantii namtichi amantii namticha jaalate irratti taa'e jedhan. Haalli kee haala namticha ati jaalatteeti. Adeemsi keetilleen akkas ta'a. Ilaalchi keetilleen akkas ta'a. Wal fakkaattiin wal barbaade. Afaan Oromoo kun dubbii laafaan see. Namni tokko wal barbaaduudhaaf xabi'aa kee keessaa wanni walii galu jiraatuu qaba. Xabi'aa kee kana keessa wanni xabi'aa namtichaa saniin wanni wal barbaadu jira. Saniif namticha kana barbaaddaati. Idan atumtinuu rakkoo qabaatuutu mala jechuudha. Dubbii ajaa'ibaati beek. Wanni tokko yoo wal fakkaate malee barbaaduu hin dandeessu. Namni tokko bineensa lama ka bararu ka wal saahibu arge, harraageessaa fi shimbirroo haa jennu. Isa bineensi lamaan kun firummaa walitti hin qabu. Harraageessaa fi sololi'aan firummaa walitti hin qabu beeku. Bineensi lamaan kun firummaa waliin qabu, mooyxa waliin qabu, maaltu bineensa lamaan kana waliin saahiba godhee je'ee irraa rakkate duuba. Ni laale, jala deemee laale, achi deemee laale. Yoggaa laale maal arge? Bineensi kun lachuu ni hokkola duuba. Wanni waliif fide maali bineensa lamaan kana? Hokkola kanaa waliif fide. Ana bara ammaa ofii shakkee beeka, waa isin qofaa mi beeka. Ana amma otiyyumaa koo shakkee beeka. Kan deemee nama tokko wajji ati waliin dhufuuf wanni wal harkisu jiraatu qaba jechuudha. Xabi'aan takka ta wal harkiftu jara lamaan kana jidduu jirti jechuudha. Asii galee? Tanaaf arrajulu alaa diini khaliilihi wanni nabiin jedhaniif kanaaf jala. Arrajulu ma'a man ahabba jedhaniin. Namuma jaalattee isa filatte tokko wajji namtichi ta'a jedhaniin. Yaa ergamaa Rabbii, ara'ayta arrajulu yuhibbu alqawma, nama tokko ka ummata tokko jaalatu, hujii akka isaan hojjatanii immoo hin dalayne, ammoo jara san jaalata akkam jennaan, namtichi namuma jaalate wajji taya jedhaniin nabii sallallahu alaihi wasallam. Ati nama tokko kaatee filatte, namticha kubbaa tokko filatte, akshiinuma isaa agarsiifte, waan inni dalagu dalayde, uffata inni uffatu uffatte, raqmii inni uffatu quxurii 8, lakkoofsa 8 takkaa 7 filatte. Maaliif namtichi santu waan san filate jettee san filate akka inni godhatu godhatta footoo miskiina ammasii galee wanni akkana si goggodhu kun bilaashii mitii wayii si keessa jiratu. Maaltu akkana si goggodha? Maaltu akkana olii gad akkana si jajallisa? Akshiinni dilli kun maali? Eessaa dhufe wanni dilli kun? Maaltu akkana si goggodha? Maaltu akkana si godhaa jira? Waan namticha san keessa jiru santu. Arrajulu ma'a man ahabba jechuun bilaashittii miti beeki. Bilaashii miti. Nama tokko kan filatte tokko bilaashitti hin filattu. Wayii si keessa jiraatu. Wayii si filachiise. Masii galee sadaffaan maal jenneen dawaan musaahabatu saalihiina ummata saalihaa qunnamuu qabda isaa wajji jiraatuu qabda warra Rabbiin keenya nu ajaje warra gartee masgiida Rabbii keessa taa'ee Rabbii ofii gabbaru ka jam'aa salaatu ka jum'aa salaatu ka qur'aana qara'u warra kana saahibuu qabda duuba. Afraffaan maali? Sunnaa Nabi Muhammad jala deemuu waan guyyaa keessaa tolfame irraa fagaatu. Asi amma dubbii jabduun. Diin irra sabatuu feeta sunnaa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam sunnaa isaanitti harka maradhu. Guyyaa keessaa waa tolchaan deemin. Nuti warra waa tolchuu miti waan tolfame jala deemu. Warra karaa baasuu miti karaa baafame jala deemu. Nama ibaadaa uumuu miti, ibaadaa tolfamte godhu jirra. Wanni guyyaa keessaa nu fiisu takkallee nun jirtu. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa. Amrii guutamte nabiin nu kenne sallallahu alayhi wasallam. Wanni guyyaa keessaa nuti tolchinu hin jiru. Wanni guyyaa keessaa jeekkarru hin jiru. Wanni guyyaa keessaa sawaaba barbaaduuf tolchinu hin jiru. Karaa Nabi Muhammad irra deemu jira alayhi salaatu wassalaam. Wanni diin irra nama sabachiisu qax jedhanii sunnaa Nabi Muhammad irra deemu sallallahu alayhi wasallam. Waan guyyaa keessaa tolchitu ofirraa dhiise. Waan jeekkaran ta'us, waan kennatan ta'us, waan qara'an ta'us, waan dhawatan ta'us hin tolchin guyyaa keessaa. Uma tolche jala deema. Waan ufii tolchite hin ji'iniin ta inni naan ja'a jee je'iin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Si gaya duba. Laa tarfa'uunii fawqa manzilatii bakka Rabbiin na kaaye ol nan dabarsinaa innamaa ana abdullaahi faquuluu abdullaahi wa rasuuluhu ani gabricha Rabbiiti gabricha Rabbii ergamaa Rabbii naan ja'a jee Nabi sallallahu alaihi wasallam bakka Rabbi na kaaye ol nan geessinaa jee Nabi sallallahu waa tolchuu hin jinqamin waan ta tolfamteewuu dadhabne ta tolfamtee nuu kennanuu dadhabne ta ufii tolchinu maaltu nu gahe nuti amma rakkoon dilli cinqiidhaatu Shari'aatu cinqii fide si fakkaata? Shari'aa mii beek. Nam tolcheetu nu rakkisu jira. Salawaata ni tolchan. Ofiif tolfatan. Salawaata kana salaatul faatih namni Qur'aana hoggu jaha atam kattamurra salaatul faatih yeroo takka buusutu irra caala jee jedhu. Salaatul faatih warra tiijaanii tokko namni beeku ni jira. Al-faatihu limaa ughliqa. Ee wallahi limaa khuliqa sheekh mee waan san duraa qaraatee ni fedha silaa. Salaatul faatih yeroo takka buusutu Qur'aana hoggu jahaatam kattamurra caala jechuun kun katabamee afaan Arabaatiin kitaabarra jira. Amma san nutti fe'uu fedha namni dur. Mee aqlii eenyutu Qur'aana harfii takka sawaaba 30 fi 10 kun Salaatul faatihii hoggu jahaatam Qur'aana kattam mal godhaa Qur'aana qaraa'uu duuba namni Qur'aana dhiisee hubar ofirraa kanuma deebuu qabaa bara. Shuuf asii rakkoon amma rakkoon nu cinqaa jirtu dhugaa isin himaa beeku rakkoo waan namni ufii uumeetu nu cinqu jira malee rakkoo shari'aatii miti. Rakkoo diinii miti. Wamaa aataakumu rasuulu fakuzuuhu wamaa nahaakum silaa dhumte dubbiin duuba. Tokko jibbannilleen hin jiru, wanni wal hassadanilleen hin jiru, wanni zannii walitti badanilleen hin jiru. Wahuma kana na harka tuqaaf, waanuma kiyya kana irraa tuqaaf, rakkoon sanii amma tana fidde duuba. Kanuma laanii darasicha kana boona gaddaafaa ijoollee tana Rabbi jiraan haa baasu. Na ati yoo kanuma eegaa gudda siyaa obboleessoo la hawla walaa quwwata illa masii galaa. Gaafa nan ijoolleellee tanuma alaan ala namni amma anilleen dulloome tanuma alaan alu jira yoom dhuma wanni kun. Furmaanni waan kanaa arrujuu ilaa kitaabillaah wa sunnati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Furmaanni komii hin qabne sunnaa Nabi Muhammaditti deebinee daliila Qur'aanatti deebi'uu qofaatu furmaata. Kana Rabbi fuula dura dhaabbatee maa waan kana goote hunoo siitu Qur'aanatti akkana jedhee tanaaf hin godhe jechuu danda'uu qabna. Maaliif waan kana dhiifte? Nabii keettu kana jee sallallahu alaihi wasallam irraa na dhoorke tanaaf hin dhiise. Jechuu danda'uu qabda ragaadha dubbiin. Aboo, ragaan si kenne, maaliif ragaa si kenne ala dalayde yoo jan deebisaan hin jiru bee. Masii galee sunnaa jala deemuu qabnaa. Sunnatti harka khaxxa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Nabiin gaaf tokko taraarrii wayii godhanii hogga qaraayisan akka hedduu barreessanii beek. Rasmii waan jedhan barruunis inni qaraayisanii beeke. Nabiin waa kaayanii guyyaa tokko taraarrii wayii takka lafarra taraaran akkana. Khaxxa mustaqiim jedhaniin. Khaxxa mustaqiim taraaran. Haadhaa siraaxullah jedhaniin. Kuni karaa bareedaa Rabbitti nama geessuu jedhaniin. Moggaa kana immoo barruu xixiqqoo akkana taraaran ammas. Karaa guddaa deemu kanarraa barruu xixiqqoo tattaraaran. Haadha subulu jedhaniin. Ammas galee tun immoo xurreedha jedhaniin. Xurree fi karaa guddaan adda adda jiran beektanii baadiyyaa. Karaan guddaa fi bara karaa xurree jira bara. Ammas galee kuni xurreedhaa jedhaniin, kuni karaa guddaa kana moggaa xurree jira gisuma hundaa'u. Alaa kulli subuliin xurree tana hundarra sheexanaatu dhaabbata jedhan. Ka gamana nama yaamu. Namni karaa kana yaa'ami xurree xixiqqoo tanarra sheexanii dhadhaabbata asuma. Gamana kajuu. Masii galee gamana goraa karaan asiin kutaara asumaan. Nuti gaaf tokko sheeyni tokko biyyuma Carcar tana aanaa Habroo kana, amma gandan himu, ganda himuun bareedaami, sheeytichi aakhirame. Manguddoon eeguma inni turee qubbii irratti ijaarra jedhanii, qubbii dhagaa sanillee miti, barzaafuma tana ciranii halawaa wayii irra ijaaran. Jaarsa jabaa tokko halawaa an qara'utti walitti dhufne, jaarsa jabaa humnaan nama reebu tokko. Yaa Rabbi, jalaa nu baasi, yaa Allah jenne. Jaarsi humna qaba, ammoo anaa wajji waliif fira, firummaan beeku inni malee waliif firummaa jira. Hoggaa ja'an gaa maaliif waan kana jaartanii? Mee qabriin tun nagayaan jirti, qabriinuu beekee dallawa masgiidaa keessa jirti, isiinuu beeku sila wamatti jaaranuu hin qabdu bara, maaliif waan kana jaartanii? Rabbiin wamaa aataakum rasuulu fakhuzuu wamaa nahaakum anhu fantahu, qabri irratti waa jaaru Nabi Muhammad nutti hin dhufne, maa jaartanii jeen. Jaarsee bar silaa na hudhee dhumnaa dhumattee bara dhagayi darasaa naan jee, miskiina masii galee, dhagayi darasaa naan jeetu, nuti amma Qur'aana ati jettu kana numa beeynaa jee, karaan wamaa ataakum rasuulu ati jettu kana akkanatti moggaanis ni baasa jenneet akka baane naan jee. Wallaahi akkas naan jee, akkas naan jee wallaahi. Amma inni jechi sun immoo jecha guddaa bee, kaburat kalimatan beekuu dhabuutu mala. Rabbiin sababaa inni hin beeyneen isaa dhiisuun ni mala. Sun dalagaa Rabbi an san ittiin seenu. Karaan kun akkanatti ni jira ati jettu oduma garruu jee, akkanatti moggaanis ni baasa jennee deemnee naan jee jaarsi. An amma as booda wayin kabala barbaada ofirraa hin seenu. Egaa asii achi barma wanni hafe hin jiru bara yoo kabala ta'e malee. Akkamitti xurree nama baafti yoo jee, an kabalamee khalaas, an badalaan kabalamu ofirraa usee daba. Masii galee subulaa jira, jaarsi waan ajaa'ibaa jee beek. Haadhaa subulu shayxaani jaan. Kuni xurreen xixiqqoon akkana moggarra baate tun xurree shayxanaati jaan. Kulli xurree tanarra shayxanaa dhaabbata jee, ka gamana nama yaamu. Karaa Rabbirraa nama hatu. Ka karaa Rabbirraa nama hatuuf tattaaffii godhuutu as jira jedhanii Qur'aana kana qara'anii, wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi, ayata kana qara'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa sahih, hadiisa sahih. Wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman hoggaa jiru Rabbiin maal baana? Karaan Nabi Muhammadiin isinii erge kun sallallahu alaihi wasallam, karaan ergamaan kiyya isinittiin dhufe kun karaan sirriidha, isa kana nuun jee Rabbiin. Karaan ana bira isin fidu isa kana jee, fattabi'uu, isa kana jala deemaa jee. Xurreen deeminaa, xurree subul jedhaniin hoo, subula Nabiin akkana taraaree nu garsiisan, xurree sheeyxanaa jalan deeminaa jedhan, karaa guddaa kanarraa isin baaftii jee Rabbumaa jaa beekun ayaataa beek. Xurree abbaan fedhe taraare, xurree abbaan fedhe baase jalan deemnu, karaa guddaa Rabbi jala deemnu. Waan waastinnaa qabu dhiiftee waan waastinnaa qabne jala deemta. Wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uu, karaan kanaa kana deemaa Rabbal caalamni odoo jiru akkanatti moggaan ni baasa akka jaarsi naan jeessan gootaa hin gootu. Kana wanni irratti cichuu barbaachisu. Sunnaa Nabi Muhammaditti harka maratuu barbaachisa. Kana booda immoo ilmii shari'aa barbaaduudha. Ilmii shari'aa namni qabate, namni ilma shari'aa qabate kararratti sabata. Ilmii shari'aa masgiida keenya kana keessa darsii jirtu. Ilmii shari'aa itti sharraknee magriibaa fi ishaa'ii jidduu gadaa tokko hadiisa muraasa xixiqqaa tokko, gadaa tokko fiqihii akkaataa itti salaadhu fi wudu'annu, gadaa tokko tafsiira juuzii ammaa, amma sii galee tafsiira juuza 3 ilaa qad sami'aa, amma tafsiira beekuun isin dhiba, amma tafsiira ilaa qad sami'aa. Mee insha Allah ilma shar'ii tana barbaaduudhaaf yeroo birootii miti, magriibumaa fi ishaa'ii jidduu kana mee naani niyyattanii mee isin kadhadha, mee kadhadheetuma yoo warra cororraa waa argadhe dubbii takkitii tana naani kennitanii. Jazaakumullah khayran. Hogguma magriiba assalaamu alaikum jenne sheekha jira, sheeyni kursii tanumarra ta'a, as kaayataa baatii takka hadiisa arba'iinaa nu qaraa'isa. Baatii itti aantu siiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukhtasaru siiraa, mukhtasara xiqqaa tokko nu qaraa'isa. Baatii itti aantu baatii 2 fi 3 fudhatullee Qur'aana juuzii aammarraa ol kaasee haga qadsamiyatti. Yoo dheerate hanga Yaasinatti. Kitaaba fiqhii xiqqaa tokko, Al-Fiqhul Muyassar, kitaaba xiqqaa tokko amatuma tokko keessatti ati hadiisa beeyta, tawhiida beeyta, fiqhii beeyta, naggaadee feete ta'i, maa laa yasa'ul muslima jahluhu, waan namni muslima ta'e tokko wallaaluu hin qabne irraayi wanni kun hangi kun. Asii galee sheekha isin qaraasisu anta sheekummaa keessan seenu warra biyyaatu beeka. Ani immoo darasuman barbaada. Darasaa kadhadhee argadhee mi'an. Sheekha sheemumma faa itti godhatu. Sheekh Ismaa'il faa imaama masgiidaa. Masii galee kana keessan galu nan naqu kana. Masii galee yoo duraan jiraate ni cimsina. Bira dhufnee qaraana. Nama kophaa gad taa'ee nama 3 4 malee fuula isaa dura hin jirre masgiida hedduu hoggan deemu arge. Ni rifadhetu. Wanni kun wanni inni nama agarsiisu yoo jiraate hangam takka namni gatii ilmii wallaaluu, yoo ammoo waan irra hamaati san afaanilleen ju'uu hin fedhu, dantaa dhabuu waan je'an, mee san irrumaan uf qusadha, hangam takka gatii ilmiidhaa wallaaluu. Sheeyni tokko masgiida keessa tafsiiran qaraaysa taa'ee namni isa bira taa'u nama 10 illee hin gahu. Ilmiin shari'aa waan diinirra nama sabachiisurraa. Kana walii galle eenyutu naa eega? Ati naa fayyida immoo. Ati ustaaz. Kottu as, kottu, ati naa si wakkala, kottu as dhaabbadhu. Kuni nama dhufu naa kataba. Ati naaf barreessita, nama dhufee darsii tafsiiraa qara'u ati hin qaraasiftu bar. Ati adaba godhi, ati waan sin jedhe geeffadhu si ati. Ati waan sin jedhe. Ati nama qara'u naa katabda. Sheeyni qara'u jiru darasaan isaa masgiida guutuu qabdi. Asii galee akkanaa bara adeemsi kiyya. Yoo hin jiraanne uumna malee yoo jiraate ni gabbifna. An darasaa argadhee moo argadhee amma gabaabduutti. Baarakallahu fiikum. Ilma shar'iin dawaa waa hundaati. Ilma shar'iin waan diinii irratti nama sabachiisurra ilmiin shari'aa dawaa tokko, ilmiin hadiisaa, ilmiin tafsiiraa, ilmiin siiraa Nabi Muhammad sallallahu ilmiin shari'aa wajji fiqhii Islaamaa wajji wal qabatu kuni waan ruuhii namaa sabachiisurraayi. Jazaakumullahu khayran. Yoo kana goone maal arganna? Yaa sheekhoo, bilaash Rabbi bira hin jiru, dubbii ati jette kana yoo goone nuti hoo maal arganna? Gaafii beeki amma kun. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kana argattan. جزاكم الله، بارك الله فيكم. Hangan isin dheereyseef dhiifama. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra haqa dhagayee itti fayyadatee Rabbi bira milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Tawfiiqni nama qunnamsiisuun ta Rabbii keenyaati. Rabbi tawfiiqa nu haa kennu. Rabbi nu haa qunnamsiisu. Rabbi dandeettii nu haa kennu. Waan nu fayyadu irratti Rabbi dandeettii nu haa kennu. Waan nu fayyanne duniyaa fi akhiratti illee nu fayyanne jalaa Rabbi nu haa baasu. Qalbii teenya waa hundarra Rabbi nu haa tolchu. Keessaa fi gubbaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Keessaa fi gubballee Rabbi nu haa bareechu. Gabricha tokko diiniin jiraatee, diiniif jiraatee, fuula Rabbi isatti milkaayu Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.